Sahaboonni waa hunda gaafachuu jaallatu miti, dhaqanii gaafataniin eenyuun? Abdurrahmaan ibn Awfiin. Maal inni tooftaadhuma biizinasa keetii jennaa waa sadii jedhe. Tokkoffaa maal jedhe? An alan bitus alan gurgurus kaashii malee liqiidhaan hin gurguru, liqiidhaan hin bituu jedhe. Namichatu konkolaataan gubate jennaan callise. Namichi tokko dhufee konkolaataan gubate jedhe itti himnaanis itti himna. Kaan dhufee konkolaataan kee gubate jedhe. Achuma namicha of wallaale. Maaltu dabalame? Kee kan jedhutu itti dabalamte. Onnee keenya irra jannata ittiin bitadhaa waan akkasii yaaduu malee waan guddaa wayii goonee. Namichatu konkolaataan gubate jennaan callise. Oduu irratti dhagahe. Namichi tokko dhufee konkolaataan gubate jedhe itti himnaanis itti himna. Kaan dhufee konkolaataan kee gubate jedhe. Achuma namicha of wallaale. Maaltu dabalame? Kee kan jedhutu itti dabalamte. Kanaaf konkolaataan tokkuma yoo isin hin jiraanne ani hin jiruudha. Qalbii irra teenyaan akkana ta'a. Dubartii tokko yoo ulfa argitan, yeroo isiin ulfa jirtu kan isii yaachisu waa'ee ulfa isii kanaati. Kanaafuu gabaa keessa utuu deemtu nama ulfatetti mul'ata dubartii ulfa biraa. Kunoo isiinis ulfa, isiinis ulfa jettee deemsa keessatti mul'ata. Gaafa biraa garuu waan isiin ulfa hin taaneef ulfa dubartii olii gad deemtu kanatti mul'atu. Namni konkolaataa haaraa tokko bitates konkolaataa sana qabatee yeroo sana waa'ee konkolaataa isa biratti sammuu isaa keessatti bakka qaba. Kunoo konkolaataa akka kooti asiin dabarfate. Kunoo asiinis dabarfate. Ergasiis akkasuma jira. Garuu har'a sammuunsaa akka inni ilaalu itti mul'isa. Maaliif? Sammuunsaa waa'ee sanaa yaadaa waan jiru. Maal jedhee? Sababa kanaatiif yoo Rabbii maallaqa naa kenne sadaqaan kennaa jedhee waadaa seene. Rasuulaan akkan sadaqaa kennus naa baay'ee naa godhaallee hin jenne. Qabeenyuma qofa kadhatee qabeenyaaf jooraa ture. Qalbii isaa irratti nifaaqummaan ka'aa jedhe Rabbiin. Ayaan sababa isaatiin bu'ee jechuu dhageenyaan zakaan kunoo jedhee qabatee fiigaa dhufe. Hin taqabbalu jedhame Rasuula Rabbi sallallahu. Usmaan ibn Affaan gaafa ajjeefamu 20 miliyoonatu kaazinaa isaa keessa ture. Imaamu Zahabii seera alaaman nubalaa dhaqaa laala. Maallaqa 20 miliyoonatu du'ee lafatti gate jedha. 20 miliyoona hijiraadhuma sana jalqabaniin argachuun humti tooftaan jara maal ture? Sahaboonni waa hunda gaafachuu jaallatu miti, dhaqanii gaafataniin eenyuun? Abdurrahmaan ibn Awfiin. Maal inni tooftaadhuma biizinasa keetii jennaa waa sadii jedhe. Siniif isin fayyaddiifne. Tokkoffaa maal jedhe? An alan bitus alan gurgurus kaashii malee liqiidhaan hin gurguru, liqiidhaan hin bituu jedhe. Tokkoffaa. Lammaffaanoo bu'aa guddaan argadhaa jedhee qabee hin taa'u. Bu'aadhuma xiqqoodhaan takkatu waan harka seene babaasaa, takkatu turnoverii isaa baay'isaa jedhe. Sadaffaa, waan kamuu gaafan gurguru hin kakadhu. Yoo aybii qabaatte kana qabdi jedheen dhugaa fuulduratti hima malee waa dhoksee, waa fakkeessee, waa sobee ani hin gurguru, kakadhee illee hin gurguru jedhe. Sadan kana jedhee hime sahabaan gaafannaan. Amma warra gurguddaa kana gaafa laaltan miliyoonara turan, abbaa qabeenyaa turan, waa hedduu qaban turan. Har'a hoo jennaan, har'a waan hin taane maaliif hawwita, alhamdulillah hin jettuu jedhama. Alhamdulillah amma ni jenna. Garuu alhamdulillah kan jennu hamma inni nu gahaadha moo nufa dabalamuudhaaf? Rabbiin alhamdulillah jedhaa kan la in shakartum la aziidan isiniifan dabalaadhaaf akka dabalamuuf alhamdulillah jenna miti. Ammoo akka dhaabbannuuf ta'e dubbiin. Akkasii akka dabalamuufi Rabbi irraa waan xiqqoo argan alhamdulillah jedhi nan jedha, garuu akka dabalamuufi akkasitti hubatamuu qaba ture. Kun maal fide? Muslimni hiyyeessa ta'e. Masjida hojjechuu qorqorroodhaan magaalaa Itoophiyaa keessa deemaa, qorqorroodhaan kan jalqabamee fi magaalaa hunda keessa jira. Hundinuu kadhaa kadhata. Maaltu kana fide? Abbaa qabeenya miliyoona hin taane. Diinii ittiin nassara. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam al tokko tokko namni maal dogoggora? Hadiisa tokko qofa laallee dogoggoruu. Imaamu Ahmad hadiisa gabaasanitti ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Baajata maatii isaanii kan waggaa tokko guyyaa tokko cufuu jedhu. Bajata waggaa kan maatii guyyaa tokko cufu. Maal jechuudha? Maatii 14 waan waggaa keessatti jara barbaachisu guyyaa tokko cufuudha. Abbaan qabeenyaa jira jedhamu har'a kan maatii tokko hin cufu. Inni kaan ji'a ji'aan baasa. Inni kaan torbii torbiidhaan baasa. Inni kaan guyyaa guyyaadhaan baasa. Kunis jira jechuudha. Gara biraatiin immoo maal inni? Abbaa qabeenyaa ta'uun akka yakkaa wayiitti nama keessatti. Maal abbaan qabeenyaa naggaadeen jannata hin galu. Yoo gales waggaa 500 fattashamee marammaramee dhuma irratti kana nama keessa galfamaa raawwate. Kanaafuu maal inni? Ahaa, an harkuma duwwaa dhaqu takkatu jannata galuudha. Na barbaachisaa sammuu namaa keessa galaa. Dhugaadhaan daldaltee moo yakki baay'inaan immoo fatanaan hedduudha beekamaadha. Namni hundinuu yoo malqiyaamaa miila isaan sochoosu maal amma gaafatamutti waa afur jedhan miti afur keessaa laman kun waa'ee maallaqaatiin bara. Hubattaniitu maallaqa eessaa horatte maalitti baaftee miti hin oolu jechuudha. Kanaafuu maali inni gaaffiin kun kan dhufe muslimni maallaqa ni horata ni baasaa kan jedhu kun noormaalii difooltiin kana malee akka duuniyaan isan barbaachisnetti miti. Duuniyaan faayidaa hin qabu kan jedhu kun sirrii miti. Duuniyaan halaalaa baay'ee murteessaadha. Qabsoo Badr Islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba miti? Badr al-Kubra. Ramadaana 17 kan gaggeeffame. Maaliif gaggeeffame? Maaliif namni natti himu jira? Maalumaaf Badriin kun gaggeeffame? Biznasaa fi maallaqaa fi namni ni dagata. Warra musliimootati Makkaa yeroo jiranu qabeenya irraa saamamee ari'amee biyyaa bahe miti. Warri qabeenya isaanii saame sun qabeenya jedha musliima irraa saaman fudhanii daldala ittiin daldalaaru. Qabeenya sana qabatanii Madiinaa bira dabarfatan jarra Abu Sufyaan. Sahaboonni Rasuulatti himan sallallahu alaihi wasallam. Haasaa kana waliin mari'atan. Achiin booda maal qabeenya nu jalaa saamame ni deebisiifnaa ka'aa jedhan. Deebisisuudhaaf bahan. Gaafa bahan warri Makkaan jiran jarri Abu Jahal immoo maal dhagahani? Qabeenya deebisifachuudhaaf warri Muslimaa bahee jedhanii warri sila qabeenya biran turre jarri Abu Jahal dacha'anii dhufan. Abu Lahab, Abu Jahal dhufan. Gaafa dhufanu Abu Sufyaan immoo karaa qaxxaamuree dhokatee Makkaan fuudhee gale qabeenya sana. Amma yeroo kana maaltu ta'e? Rasuula Rabbiif sahaboonni qabeenya sana kan muslimaa deebifachuuf bahan. Jarri Abu Jahaliif immoo Abu Lahab immoo qabeenya akka hin deebifamne jedhamee Makkaa dhufan. Jarri lama wal arganii qabsoon ta'e Badr jedhame. Bakka Badriitti. Maaliin manaa bahanii? Diinagdee muslimaatiif bahanii. Diinagdeen barbaachisaa waan ta'eef muslimni saamame harka duwwaa galuu hin qabu. Gitanii maaliif bakka qaba jechuudha dubbiin. Kan haala kanatti hubachuun barbaachisaadha. Akka nama diinii nassaru nama diiniidhaaf deemu tokkotti harka namatti hiidhachuu hin qabnu. Of danda'uu qabna. Biyyaaf hafuu qabna. Namni bakka saditti qoodama. Namoonni tokko tokko kan namarratti hirkatantu jiru. Waa'ee jireenyaa, waa'ee maalii hojii hojjetanuu dadhabaadha, maal maal sababa waan barbaade haa ta'u jiruu jaraa maal namarratti hirkatan. Warri lammaffaa immoo warra of danda'e. Warri sadaffaan immoo of danda'uu bira dabarfatanii bakka khayriitti kan argaman, hawaasaaf kan qaqqaban, nama biraatiif kan gahan. Sadan kana keessaa kamiin ta'uu barbaanna? Warra nama irratti hirkate taana moo? Warra of danda'ee nama biraatii homaa hin goone taana moo? Warra of bira dabarfatee nama biraa kaddame taana? Filannoon jiru sadan kana. Diinii Islaamaa keessatti bakka warri qaban of danda'anii nama biraatiif khayrii warra oole. Hattaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam maallaqaa diiniidhaaf sadaqaa kennaa kennaa qofa beekna miti. Kennaa yeroo jedhan awwala isaantu kenna. Qabsoo diiniitiif maallaqa hoggansa waan ta'aniif namarraa sassaabanii ittiin qabsaa'anii ittiin fahamna garuu miti. Rabbiin maal jedha? Laakiin rasuula wallaziina aamanuu ma'ahu jaahaduu bi'amwaalihim wa anfusihim. Garuu jedha ergamaan Rabbii fi Warri amanan qabeenya ofiit, maallaqa ofiitiin, bi'amwaalihim, qabeenya ofiitiin, nafsii ofiitiin diiniidhaaf qabsaa'anii. Eega Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam qabeenya isaanii diiniidhaa baasanii qabsaa'anii, namni diinii babal'isuu barbaadu diiniidhaaf qabeenya isaatiin qabsaa'uu qaba. Madrasaa dhaabbate kan ijaaruu qaba. Maaliif haala khayrii nama biraa gaafata? Maafi kadhaa bakka biraa deema? Waan diiniin barbaade, qabsoo karaa diinii irra jiru, maallaqa isaatiin ana lahaa, anatu abbaadha jedhee maan dhufne? Maafi nama biraarraa kadhata? Maaf yeroo hunda akka waa tokko diiniin keenya miskiina qofatti maaf laalama? Wanni ajaa'ibaa immoo Rabbiin addunyaa kanarratti bakka muslimni jiru hunda, biyya hedduu, biyya Arabaa boba'atu jira. Biyya kaan albuuda adda addaa jira. Biyya kaan lafa qonnaa babbareedaa. Bakka muslimni jiru hundi addunyaa irra dhaqxan Rabbi waatti kenneera. Garuu jarri immoo keenya achi jedhanii hedduun jara dagataniiru. Hajjii warri deemtan otuu amma Makkaa Madiinaa deemaa ilaalaa. Otuu ifaa hin qabaanne, jenereetara hin qabaanne, aspaaltii utuu hin qabaanne, gubaa sana waliin wanni qabbaneessu utuu hin jiraanne, ni bareeda moo ni jibbisiisa? Ni jibbisiisa. Kanatu diinii sadarkaa isaallee ol fuudhuu keessatti jira jechuudha. Gaafa dhaqxanii argitanu, hajjii barana darbe kana Saawud Arabiyaan Makkaa keessatti elektirikiin Makkaan keessatti fayyadamte elektirikii Itoophiyaan guutuu qabduun wal qixa ture. Makkaan keessa qofatti Aljaziiraa irratti bahee ture riippoortiin. Meegaawaatii hammana fayyadamte, kuma hammanaa jedhame, gaafa laallu waan Itoophiyaan biyya guutuudhaa qabtuun wal qixa. Otuu jara kana hin qabaanne hoo? Hajjii dhaqee namni dhufe Masjid al-Haram akkaataan itti jiru, uummanni gubaan maal, innumti kunuu maal jedha, Rabbiin hiyyeessaadha nama jechisiisa jechuudha. Rabbiin muslima bakka jiru hunda waa itti kenneera. Itti fayyadamuu wallaaluun, diiniidhaaf oolchuu dhabuun waanuma jiru ta'u waliin, Rabbiin garuu muslimoota waa hedduu kenna. Lafa jarri irra jiranu, biyya hedduu yoo dhaqxan, biyyi qonnaa jedhamu biyya tokko tokko keessa biyya muslimni irra jiru. Lafti albuuda jira jedhamu bakka muslimni irra qubate. Bakka kaan beenzila jira. Hedduudha. Yoo ilaaltan akkanuma bayyi hedduun jechuudha. Garuu muslimni immoo hojii hin jaallatu. Aakhiraadha jedhee duniyaa kanarratti nama barbaadeetu maallaqa isaatti taphata. Nama barbaadeetu dhufee qabeenya isaarraa booji'a. Kana ta'uu hin qabnu. Muslimni tokko ofiif qofa jiraachuu hin qabu. Ofiif illee yoo jiraate, warri tokko tokko immoo jiru. Miiliyoonaraa waardiyyaa mana namaa eegu wal qixa. Zaahira jara gaafa ilaaltan waa tokko, uffannaa irraa, akkaataan mana jaraa waa tokko. Akkanas ta'uu hin qabu. Rabbiin ni'imaa isinii oole isin irratti arguu barbaadaa jedha. Waan isinii kenne sana uffannaa keessan irratti, maatii keessan irratti, jireenya keessan irratti, isin irratti arguu barbaada. Achiin booda immoo waa'ee Rabbiin waan isinii oole akka dubbattanus barbaada. Akkana ture, garuu maal inni kan itti hin fayyadamne jira. Qabeenya sassaabanii yoo zakaan kafalle, yoo haqqii isin baafne ittiin adabamuu jira. Yoo haqqii baafne garuu qabeenya balleessaa wanni jedhame hin jiru. Waan ajaa'ibaa tokko jira. Diin Islaamaa keessatti wanna na ajaa'ibu keessaa tokko, Sa'ad ibn Abi Waqqaas radiyallahu anhu sahabaa beekamaadha. Dhukkubsatee du'an natti dhufte jedhee sodaate. Ala dhukkubsatu gaafachuudhaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaqanii bira ta'anii gaafatanii, maal jedhanii, qabeenya kan koo kana sadaqaa guutuu isaa kennuun barbaada jennaan, hin kenninii jedhanii. Harka sadi keessaa harka laman kennuu barbaada jennaan, hin kenninii jedhan. Walakkaan kennuu barbaada jennaan, hin kenninii jedhan. Harka sadi keessaa harka tokkoon kennanaa, harka sadi keessaa harki tokko hedduudha haa ta'uu jedhan. Achiin booda maal jedhan? Ijoollee kan kee hiyyeessa gootee du'uurra ijoollee kan kee sooressa gootee du'uutu Rabbiin biratti si caalaa jedhan. Argitanii, ijoollee keessan sooressa gootee du'uutu Rabbiin biratti si caala. Inni nan du'a jedhee sodaateeti. 100% gaafa fayyaa kennuun rakkina hin qabu. Garuu kan koo dhumeera, achittan argadhaa, waa'ee jaraa hoo hisaaba keessan galchine. Garuu akka jedhame sana hin taane. Sa'ad ibn Abi Waqqaas eega Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam du'anii bara Abubakar jiraate, bara Umar jiraate, waraana Qadisiyyaa irratti hoogganaa ta'e, booda du'e inni. Akka sodaatame sanas hin taane. Garuu abbaa qabeenyaa guddaa ture. Al tokko tokko wanna hunda, waan qabdu hunda diiniidhaa balleessi, rakkadhu, hiyyummaa kee jannata jira miti. Gaafa jiraannus hiyyummaadhaan harka namaa waan laalu keessa galuu hin qabnu. Ijoolleen keenya galuu hin qabnu. Of danda'uu qabna. Anatu jira diiniidhaaf jennee dhaabbachuu qabna. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hiyyeessa turanii kan jedhu kana gaafa laallu, Rabbiin maal jedhe? Quraana keessatti waa'ee isaanii gaafa dubbatu, "فوجدك عائلا فأغنى", hiyyeessa ta'ee si argate, sooressa si godhe jedha. Nummoo isaan ammas hiyyeessumaa jenna. Garuu jireenya simple ta'e filatan. Hamma kanas waa'ee qabeenyaa otoo ol hin kaasin jireenya sadaqaa kennuu, hajjatal wadaa irratti gaala 100 qalanii qabeenya isaaniirra. Gaala 100 keessa 63 harka ofiitiin gorra'anii, kan hafe jara Alii waamanii, Zubeerii fi Aliin fixaa jedhanii. Kana qofaa miti. Gaafa musliima irratti hacuuccaan godhamee, Makkaan keessatti fitnaan dhufu, musliima irraan gurgurinaa, ittiin bitinaa jedhamee gaafa dhowwamu, namni hedduun miskiina, maallaqa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallamtu nyaatamaa ture. Waan qaban irraa jechuudha. Kallattii adda addaatiin gaafa laaltan, diinii irratti waan barbaachisaa ta'e oolchan. Kana waliin warra sooressaa bira utuu hin dhaqin, warruma miskiina ta'e waliin sadarkaa isaanii gadi buusanii fakkaatanii namaa kennanii, qoodanii, waan qaban haala sanaan jiraatan. Garuu dhabanii miti jechuudha. Kana filatanii maaliif? Akhiraatti waan argadhu caala jechuudhaan diiniidhaan waan barbaachisaa ta'e baasan. Bakka barbaachisaatti fuulduree dhaabbatan. Nama tokko islaamummaa akka fudhatu jedhanii gaala 100 kennan. Namichi maal jedhu? Islaamummaatti seenaa, nama hiyyummaan sodaanne Muhammadtu jira jedhee biyyatti guutuu himaa deeme. Namicha kana qabeenya isaanii irraa kennan. Akkana nama hojjetaa ture diiniidhaan. Nus jannata gaafa barbaannu, of dandeenye, nama utuu hin kadhatin, haala sanatti cimne, of bira dabarfannee hawaasaaf gahuudhaaf, hawaasaaf cimsuudhaaf kamu akka Umar ibn al-Khattab maal jedha? "أنتم صغرا من صغر الإسلام فلا يأتين العدو من قبلكم" akkana jedha. Hundi keessanuu akka daangaa, akka dallaa islaamaati. Karaa keessaniin xalaanni akka hin galle eegaa. Akka jedhetti karaa keenyaan qaawwii wayii nutti argame akka hin galle, qabeenya keenyaan, beekumsa keenyaan, ilmii keenyaan, maallaqa keenyaan hamma dandeenyuun dhaabbannee, akka xalaanni diinii keenya seenee muslima miine, diinii keenya irratti qaawwa akka hin finne gochuun barbaachisaadha. Keessattuu warri sheekotaa, warri du'aatotaa, warri aanaa adda addaa irraa dhuftan, mee dhaabbadhaa ilaalaa, muslimni maal qaba? Miskiina, maaltu kana fide? Laalcha dogoggoraa sammuu keenya keessa guute. Qabsoon diinii maallaqa barbaada. Har'a waa'ee markazaa dubbataa maallaqa, waa'ee maalii dubbataa, waa'ee maallaqaati miti. 90% rakkinni muslimaa maallaqni waan hiiku. Maallaqa kana qabaachuudhaaf kan nu rakkisee, mataa gadi nu qabee, waa meeqa nu rakkisaaru maallaqa. Nu immoo maallaqaan xalaata taanee jiraachuu barbaadarra. Kanatti milkaa'u. Duniyaadhaan wallallee duniyaa irratti milkoofu. Xabi'aa duniyaa, mizaana duniyaa gooneeti. Abubakar Siddiqiin fudha. Gaafa khaliifummaa filatamu guyyaa 2 ilaale, namni dhufee waa jedhu hin jiru. Inni silumaa businessmaniidha, daldalaadha. Uffata adda addaa gurguraa baadhatee qabatee eessa deeme? Gabaa deemuudhaaf karaatti deema. Khaliifummaa filatameeti. Karaatti Umar itti dhufe, eessa deemaa jennaan, gabaan deemaara hojiitti. Amiirummaa si filannee ammas kana qabattee deemta, hin ta'u akkanatti. Mindaa si ramannaa, taa'ee biyya bulchii jedhe. Mindaa kan ramadeef Umar, khaliifaa kan ture Abubakar jechuudha. Maal ture? Naggaadee ture jechuudha. Islaamummaa keessatti warri diinii babal'ise hedduu jaraa yoo laalle, sooressa jajjabaa turan.